Seenaan kiyya gurraafuu hin tolu. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee jiituu magariituu Oromiyaa keessatti. Barnoota kiyyas kutaa 1 hanga 12tti maatii koo biratti ergan baradhee booda sanaan booddeellee carraa yuunivarsiitii argadheen yuunivarsiitii seeneen baradheen barnoota elektirikaal injiinaringiitiin waggaa 5 xumureen eebbifameera. Naannoon dhaloota kiyyaa magaala aanaa xiqqoo tokko keessatti yeroo ta'u namni hunduu magaala wal beeku ollaan gaarii fi hamaa gaddaa fi gammachuu tolaa fi badii al takkaan walumaan bakkatti dabarsu keessatti guddadhe. Magaala aanaa keessatti nama sooressa argachuun ni ulfaata mitire hundumti keenyiyyuu jechuun hanga danda'amutti hiyyeessotadha. Jireenya fooyya'aa kan qabu yookiin immoo manni tokko mana gara biraarraa fooyyee qaba manni jedhamu nu bira hin jiru. Harki caalaan keenyi mana gandaa yookiin immoo mana qabaleen nuuf kenne keessa jiraanna. Maarreegaa anaa fi maatiin koo jireenya kana keessa jiraannaa. Haatiif abbaan koo ana waliin ijoollee dubartootaa 3 qabu. Dhiirri mana keenya keessatti hin dhalanne. Ani immoo maatii koof hangafa ta'een dhaladhe. Hangafni imaanaa dadhabbii maatiillee ni qabata mitiire. Maatiin koo na gorsaa egeree kiyyaatiif abdii guddaa akka narra kaawwatan natti himaa mana barnootaatti na erganii na barsiisuu na guddisuu eegalanii. Maatii kiyyaaf hangafa qofaa otoo hin taane ani abdiin illee kan itti kenname. Barnoota kiyyatti reefuma kutaa 1 yeroon baradhurraatii eegalee baay'ee qaxalee barataa fi barsiisota gidduutti kan hin jaallatamu. Maatiin naannoo kiyya jiru maal ta'a atis akka abaluu dubbiste qayyabattee mana barnootaatti sadarkaadhaan tokkoffaa baatee nu gammachiiste jechuun ijoollee isaanii kadhatu. Haati kiyya reefuma kutaa 1 seeneen barnootatti cimtuu ta'uu kiyya erga hubatte irraatii kaasee tasa hojii mana keessaa gonkumaa anaan hojjechiistu. Hojjechuu kiyyarra qayyabachuu kiyyatu gatii qaba jettee waan yaadduuf wantan ani ishee gargaaruu danda'ullee obboloota koo warra kaan yookiin immoo mataa ishee hojjetti. Yoon ani waan kamiyyuu nan si gargaara nan hojjedha jedheen gadi jedhu haati koo natti dheekkamtee beenu dabtara kee qabadhu jettee gara qabiyyee kootti na deebisti. Mana barnootaa keenyatti daree keessaa sadarkaadhaan tokkoffaa ba'uun anaaf waan guddaa miti. Kaayyoon kiyya akka nama mana barnootaa keenyaatti yookiin immoo mana amantaa elementariitti ijoollee dhiiraa fi ijoollee dubartoota keessaa sadarkaa tokkoffaadhaan olii hundumaa caalu ta'uu baay'een barbaada. Kanaanis kutaa 3ffaarraatii kaasee haga kutaa 7tti walitti fufinsaan parsantiin yookiin immoo avreejiin qabxii kiyyaa 99 haga parsantii 100 ta'uun yeroo hundumaa barsiisota mana barumsaa kiyyaa nan ajaa'ibsiisa ture. Kan lammaffaa yookiin immoo sadaffaa ba'u 95 gadi. Akka ajaa'ibaatti maatii kiyyarra darbee barsiisonni mana barumsaa koollee mucaan kun bor eessa geessi jechuun abdii guddaa narra kaa'anii turanii. Barnootatti cimtuu qofa ta'uun carraa uumaan naaf kenne qofa miti. Miidhaginaan illee ija dhiirotaa barsiisotaa hojjettootaa keessatti ganama ijoollummaa kootti qalbii isaanii keessa kan hin seenidha. Haa ta'uutii garuu barnootatti cimtuu waan hin ta'eef hojjettoonnis ta'e barsiisonni barattoonnis ta'e eenyuyyuu gaaffii jaalalaa natti dhiyaatee dhiyeessuu baay'ee sodaata. Amalli koo nama ofirraa kan hin dhiibu yookiin immoo kan hin sodaachisu ta'e otoo hin taane akkanuma kabaja naaf kennuuf jecha waa'ee dhimma barnootaatiin alaa namni gara kootti dhufee gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessu hagas mara namaddii hin jiru. Anaafillee kuni barnoota kiyyarratti ganamaan gufuu akkanatti hin taaneef gargaarsa guddaa naaf godheera. Haa ta'uutii garuu barnootaan kutaa 8, kutaa 9, kutaa 10 yeroon ga'u oliidhaa yookiin immoo akka mana barumsaatti sadarkaa tokkoffaadhaan bahuun xiqqoonatti ulfaate. Daree yookiin immoo kutaa 9 barattoota barannu keessaa garuu ammayyuu sadarkaa koo hin gadhiisne. Ijoolleen dhiiraa barnootatti cimoo ta'an ija barbadaa diimaan yeroo hundaan ilaalu.
otoo isheen jirtu akkamittiin ooliidhaa sadarkaa qabannanaan jedhu akkuma ijanatti diimeeffataniin qabxii maatirikii kutaa 10ffaa barnoota hundumaan aafideen qabxii 4 gara kutaa 11ffaatti darbe kutaa 12ffaan garuu akka ani yaade yookiin immoo fiildii ani barbaadeen qabxiin ani fide nagahuu hin dandeenye waliigalaan qabxii 437 fideen barnoota meedisinii yookiin immoo fayyaa barachuuf fedhii ijoollummaa koo isa guddaanaaf ta'us haa ta'uutii garuu sadarkaa umaarra gahee barnoota injiinaringiitiin otoo hin jaallatiin fedhii malee qabxiin maatirikii wanta na jalaa gadi bu'eef qofa deemeen barachuuf hin dirqamne wanti fedhii of keessaa hin qabne sanarratti bu'aa buusuun illee ni ulfaata mitire yuunivarsiitii Hawaasaa barnoota injiinaringiitiin baradhuu jalqabeen barnootuma isaa jibbeen qayyabachuun tasgabbaa'anii bakka tokko taa'anii akka durii sa'aatii dheeraadhaaf dubbisuun homaa haamileenaaf kennuu dideem barnootan duraan hin baradhe irratti yookiin immoo yaadadhe irratti qabxii gaariin fida barnoota akka haaraatti dhufe immoo mooraa yuunivarsiitii keessatti barannu dubbisuuf fedhii haga kanaa waan hin qabaanneef qabxiin kiyya baay'ee gadi na jalaa bu'aa dhufe yeroonni gadi bu'u ol kaasaa yeroonni ol ka'u immoo calli jechaa haganni gadi bu'utti eegaa waggaa 5 kana baradheen waliigalaan 3.1 qabadheen yuunivarsiitii Hawaasaarraa bakka maatiin kiyya argamanitti eebbifameen baheem barri eebba kiyyaas akka lakkoofsa warra Itoophiyaatti bara 2008 tureem jalqaba irratti carraa barsiisummaa yookiin immoo leekchararii yuunivarsiitii garaagaraarra deemeen dorgomeen darbuudhaaf yaalii godhus haa ta'uutii garuu carraan kun na milkaa'uu hin dandeenye battalatti hojii argachuu waan hin dadhabeef hangan taa'urra jedheen hojii gurgurtaa yookiin immoo seelsii dhaabbata tokkoof qarshii xiqqoodhaan qacarameen baruma sana hojjechuun jalqabe wantin argadhu sini garuu anarra darbee maatii kootiif wanta dhaqqabu hin turre qarshii muraasa wantan argadhuuf walakkaatii ol gatii mana kiraa kanfaleen ishuma sanaan jireenya konga keessaa hanga sadarkaa kanaatti ganama waggaa 6tti mana barnootaa galeen waggaa 17 barnoota baradheen waliigalaan umrii waggaa 23 guuteen hojiin qabadhutti kabaja durbummaa kiyyaa waliin hin jira kaayyoo kiyya fageesseen wantan kaawwadheef umriin kiyya saallammeessuuf yeroo ga'u qalbiin koo barnootarra waan na tureef tasgabbaa'een man darbee namni nama miidhuu hammeenya namarratti raawwachuu duubaan naanna'ee waa biraa yaaduu dhiira tokko qabatanii dhiira biraa waliin ta'uu fi kanneen kana fakkaatan jireenya koo keessa hin turre gaaffiin jaalalaa tarii yoo jabaatan waraqaadhaan yookiin afaaniin innaaf dhiyaatu ani dubartiidha haa ta'uutii garuu deebii tolees jedhu lakkis jedhu ani afaan kootiin baaseen hin dubbadhu ijoollee dhiiraa waliin hagas maras danda'een taphachuu hin danda'u sababa kanaaf bareedina kiyya dabalatee gariin nutuffatti gariin immoo dhiiraaf kabajan qabdu naan jechuun ana biraatii deebi'u ijoolleen doormii keessatti waliin jiraannus ta'e kutaa gadiirraatii kaasee wal beeknu otoo ani si ta'ee barnoota kanatti rakkadha otoo hin taane sooressa nama qabeenya qabu tokkotti heerumeen jireenya gaarii jiraadheen maatii koofis dabarsanaan jedhu ani garuu namarraa argachuu namarraa fudhachuurra mataa kiyyaan jijjiirameen bakka guddaa gaheen maatii koofis biyya koofis nan ta'aan abjuu koo ganamaa ture kana ta'een akkan jiraadhuuf immoo kan na gargaare gorsa maatii koo qofa otoo hin taane gargaarsa waaqayyoo deddeebii yeroo boqonnaa koo mana amantaatti deddeebi'een mana amantaalleen tajaajilusiim bakka barnootaatti qofa otoo hin taane mana amantaatti illee dubartii qubatti qabamu amala bifa qabdi jedhamtu akka fakkeenyaatti hin ka'u mooraa yuunivarsiitii keessatti ijoolleen dhiiraa harka narra kaawwatanii hin deemne jechuun barattoota dudduuba dhufan akka fakkeenyaatti anaan akka naasofsiisu carraanaaf kennu maarreegaa kennaa kana hundumaa qabaadheen ayyaana kana hundumaan waaqayyo na gargaaree eegumsa ija namaatiin eegumsa ija fooniitiin eebba koo booddee jireenyi jiru jireenya boqonnaa qabu anarra darbee maatii kiyyas gammachiisu boqonnaa kennuu fi jireenya isaanii fooyyessu
akka isaan na yaadanitti kanan jiraachisuu danda'udha mitire. Haa ta'uutii garuu kun anaaf hin taane. Mooraa yuunivarsiitii seeneen waggaa 3 walakkaa ergan baradhee booda barattootumti dormii koo naannoo garaagaraarraatii dhufan nyaata fidanii dhufanii keessatti hojii hafuuraan tosha yookiin immoo darbaa itti makuun naaf kennanii yeroo sanarraatii kaasee baay'ee rakkachuu hafuura hamaa waliin wal'aansoo keessa galuun jalqabee. Nama amantaa qabuutiif hafuurri hamaa jabaatee miti. Haa ta'uutii garuu nama foonii taanee cubburraa fagaachuun waan hin danda'amneef baay'een qoramaa. Sa'aatii fuula Waaqayyoo dhaabbadheen otoon hin kadhatiin, otoon hin sagadin, otoon hin galateeffatiin manaa balbalaa bahetti dhakaallee taatu otoon kuffisiin, otoo lafatti na hin dabaliin hin ooltu. Of wallaaluu, daandiirratti gaggabuu, bakka hin beeknetti of arguu, uffata namaa miicuu, dormii kiyya jedheen dormii namaa seenuu, kan kiyyadha jedhee walitti bu'uu fi kanneen kana fakkaatan qoromsoota muraasaa ani mooraa yuunivarsiitii keessatti argaa ture. Hojii gurgurtaa irratti bobba'een hojjechaan otoo jiru barnootaan baradheenis hojii otoon barbaadu waggaa tokkoon guute. Sanuu maatii kootti hojii argadheera jedheen isaaniin tasgabbeessa. Haa ta'uutii garuu ofirra darbeen immoo wantin isaaniif ergu tokkollee hin jiru. Kanatti maatiin koo keessumaa immoo haati koo natti qabamuun ishee natti qorruun ishee hin oolle. Sababiinsaa waan qabaniin na bira dhaabbatanii na barsiisaa na gargaaraa turaniiru. Sana qofaa otoo hin taane obboloota koo lamaan hafaniitiif kan hin barsiisu. Ergan eebbifamee booddee utubaa kan hin ta'uu fi anadha jedheen waadaallee galeefiira. Kuni garuu ta'uu didee dukkanni maatii koo irratti baatee anarrattis jabaattee dukkanaa'uun carraa jireenyaa gaarii naaf dhaqqabsiisuu hin dandeenye. Kanaan waggaa tokko ergan turee booda hiriyoota waliin guddanne yuunivarsiitii illee seenanii otoo hin xumuriin bahan 3 baay'ee wal jaallannuun qaba. Isaan sadanuu barnoonni akkuma milkaa'uu fi dideen gaa'elatti seenanii. Kanaan isaanis atis maal eegdaa? Carraan dubartii 2dha. Tokko heeruma, tokko immoo ofiif milkaa'uudha. Sana immoo hanga humna kee yaalteettaa gaa'elatti seeninaan jedhanii. Sababiinsaa ammarra taa'een yeroon ilaalu jireenyi kiyyaa fi jireenyi isaanii fardaaf lafaa. Gaa'ela dhaabbatanii maatii isaanis gargaaraa jiru. Isheen tokko mana ijaarratteetti, ilmaanis godhataniiru. Isheen tokko immoo manas, konkolaataas, bakka hojiis abbaan manaan ishee dhiyeesseefiira. Maatiin isaanii ollaama keenya waan jiraniif jireenyi isaanii baay'ee jijjiiramuun haadholiin dubbiidhaan wal tuqu mitiire. Haadha kiyyaan isheenan keeyoo barumsa jettu jechuun ishee tuqu. Intalli kee yooma isa baratteen illee ta'uu fi didee heerumtee jireenya maaliif yaaltu? Kunoon ilaaltanii ijoolleen keenyi heerumanii eessa akka gahan jechuun haadhaaf abbaa koo ganamaa fi galgala qalbii isaanii raasu. Haati kiyyas abbaa kiyyas yeroo hundaa maali yaantala koo nu ilaaluu dadhabde naan jedhu. Kun hundi dhiphina guddaa yeroo natti ta'u mee kanammoo nan yaala jedheen hariiroo jaalalaan qabadhe. Haa ta'uutii garuu carraa jireenya koo ta'ee jaalalleen jalqaba qabadheen harkasaa gateettii koorra kaa'ee saffisa wal fakkaataan wookii waliin deemuu jalqabne. Jecha jaalalaa waliin itti haasa'uu jalqabeen baatii 2 yeroo gunnu si waliin ciise malee jedhee baay'ee na rakkisuu jalqabe. Kanaanis lakkii kun heeyyama maatiirraa barbaadaa jaarsa ergiitii hanga humna keetiin gaa'ela xiqqoo godhannee haadha manaaf abbaa manaa taanee waliin jiraannan jedheeni. Yeroo kana innis tole jedhee waraqaa gara maatii kootti erge. Maatiin kiyyas haatiif abbaan koo baay'ee gammadanii beellama jaarsaaf qabanii. Jaarsummaan guyyaa kanaa haa dhufu jedhanii wanta barbaachisu nyaata, dhugaatii, fira, ollaa waamanii jaarsa jedhame sana eeguu jalqabanii. Haa ta'uutii garuu jaalalleen kiyya kuni akka borii jaarsi ergama akka har'aa hin barbaadu jedhee hariiroo jaalalaa keenya maatii bira erga gahee addaan kutee. Haati koo abbaan koo liqeeffataniiti nyaata dhugaatii hojjetanii ollaa waamanii turanii. Durii sababa kootti maqaa qabu amma
ammoo maqaa dabalataa arganneem. Haatiif abbaan koo firoottan koo ni salphatanii anaan ifa arguuf abdii kan irratti kaa'an ammas jireenyi sababa kooti itti dukkanaa'e. Baay'een aaree baay'een gubadhe halkan guyyaa torbii lamaaf nan boo'e. Hiriyoonni koo gaa'ela dhaabbataniiru jedhe kuni bakkan ani jiru dhufanii na jajjabeessanii dhiirri yoo deeme dhiiratu dhufaa jireenyi kunisiif haaraa waan ta'eef malee waan addaa miti jechuun na jajjabeessanii karaa hiriyaa koo tokko ammas dhiira gara biraa waliin baatii muraasa booddee wal barree. Yeroo kanatti hiriyoonni koo kun kan na gorsan gara jaarsummaatti seenuu kan qabdu yoo xiqqaate baatii 6 yookiin immoo waggaa tokko jaalalaan waliin turuu qabdu yaada jedhu naaf dhiyeessaniiru. Anis kana fudheen jaalala dargaggeessa lammataa waliin nan eegale. Biyyi ani jiruu fi inni jiru garaa garadha. Innis ana bira ni dhufa anis isa bira nan dhaqa. Haa ta'uutii garuu wal dhungachuurraan alatti wanti isaaf eeyyamu qaama koorraa hin turre. Kun immoo isaaf aarii guddaa yeroodhaa gara yerootti itti fiduun ati bar waan bareedduu taateef na tuffattaa akka hiriyoonni kee waa'ee amala kee haasaan dubbatanii miti jechuun yeroo hunda na komata. Rakkoo gara biraa qabaadheen otoo hin taane waanuman isa waliin hin ciisneefi qaama kabaja kiyyaas dabarsee isaaf hin kennineefi kun immoo ulfinadha gaa'ela booddeedha jedheen haadha koorraas mana amantaarraas baradheera. Nama kana waliin otoo walitti buunuu otoo araaramnuu waggaa tokkoof baatii 6 filne. Ani waggaa tokko akkuma xumurreen kanaan booddee na fuudhuu dandeessa jedheen eeyyama gaa'elaa kenneefiin ture. Innis tole jedhee anatti gammadee hangan haala mijeeffadhutti garuu naaf obsi jedhee baatii 6 geenye. Si'a lammataaf sababa kootti jaarsummaan gara maatii kootti turtii waggaa tokkoof baatii 8 booddee ni ergama. Si'a kanallee haati koo gammaddee liqeeffattee isa kaleessaa naa dagattee akkuma kaleessaa jaarsa qopheessitee nyaata dhugaatii firoottan waamtee nyaachisuuf gammachuu koo dabarsuuf guyyaa murtee eeggachuu jalqabde. Waraqaa booddee guyyaan jaarsolii qabame. Jaarsoliin biyya jaalallee koorraa konkolaataa kontiraataan qabatanii gara magaala keenyaatti imala eegalanii. Haa ta'uutii garuu magaala isaaniirraa bahanii reefuma naannoo kiiloomeetira 7 akkuma gahanii konkolaataan marfata irratti saffisa dabaluun jalaa galagalaa. Jaarsolii 7 gara mana keenyaatti dhufuuf qajeelanii keessaa 2 miilli isaanii daran waan miidhameef battala gara hospitaalaatti qabanii deeman. Guyyaan sunis rakkoo sababa kanaan addaan citee milkiin nuuf hin tolle. Otoo egeree gaa'ela kanaatu tola ta'ee roobnis ni roobaa ni milkoofna ture sitti haftu jechuun jaarsoliin jaalallee kiyyaaf yaada yerooma kana dhiyeessanii. Haa ta'uutii garuu jaalalleen kiyya yaada isaanii didee guyyaa jaarsummaa guyyaa gara biraa qabee. Haati koo si'a kanas maallaqa liqeeffattee waan na ta'eef gatii kisaaraa isaanii ani nan kanfala jechuun jaalalleen koo maallaqa liqeeffatanis maallaqa isa dhufu itti qopheessanis haadha kiyyaaf ergee xiqqoo maatiin koo boqonnaa argatanii. Haa ta'uutii garuu dhukkubbiinsaa dubbiin maatii gidduu jiru abeet yaa carraashee jedhame narratti odeeffamu kanaan jechaan kan hin dubbadhu hin turre. Maarreegaa yeroon deemuun ishee hin ooluuti ammas guyyaan jaarsummaa suni gahee. Jaarsoliinis filatamanii deemuudhaaf guyyaan 3 yeroo haftu jaalalleen koo ana bira dhufee yoon si waliin ciise malee jechuun dirqisiisee na gudeeduuf humna isaa natti fayyadamee. Haa ta'uutii garuu eeyyamamaa ta'uu dideen harka dhiiraa ofirraa kaaseen akka tasaa qaama saalaa isaa keessaa miillaan hin dhiitee. Dhukkubbiin xiqqoon itti dhagahame na bira bulee ganama gara biyya hojii isaatti malee akkuma biyya isaa gaheen ergaa gabaabaa akkan ani sin dhiisneef durba dhanaan jettaa malee ati kabaja hin qabdu. Jaarsummaan erga deemee booddee immoo dhiifama na gaafachuu fi kanaaf ani sin barbaadu ati sobduudha. Jaarsummaanis dhaabbateera hin ergu jechuun jala muree barreessinatti meem. Yaa obbolaa koo yeroo kana maal akkan ta'u tilmaama. Bifaaf bifa qaba, kabajaaf kabaja qaba, simboof simboo qaba. Dubartii heerumu
fuudhamuuf dhiira kadhattu otoo hin taane dhiirri fuudhuuf ishee kadhatan ture. Haa ta'uutii garuu carraa jireenyaa ta'ee carraan kun gara fuula kootti garagaluu hin dandeenyeem. Baay'ee rakkadhe, baay'een dhama'e, baay'een boo'e. Maatiin koos karaa hundaa abdiin irratti kutaniim. Obboloonni koo dubartoota lamaanis barnoota addaan kutanii kaaffee mana nyaataa fa'aa keessa hojjechuu jalqabaniim. Sababiin isaa immoo jireenyi maatii kiyyatti ulfaateem. Gara biyya dhaloota koo gara mana haadha kootti deemuun maatii kiyyatti abidda qabsiisuu ta'ee natti mul'ateem. Hiriyoonni koo otoo na jajjabeessanii yeroon otoo deemu waggaa 2 xumureem. Kana jechuun umriin kiyyaa waggaa 28 ta'eem. Ammallee simboon koo, bareedinni koo, kabajni koo narra jiraam. Haa ta'uutii garuu wantan of qabeef dhiirri narraa fagaate jedheen jala mureen sammuu kiyyatiineem. Jaalallee lammaffaarraa adda baheen waggaa 2 kana booddee yeroo jalqabaaf jaalalleen qabadheem. Baay'ee natti tole, baay'ee walii galle, wal barree walii gallee jaalallee walii taanee baatii tokkoof torbee 2tti kabaja durbummaa koo kanas kanaaf akkan dhabde jedheen dabarseen kenneefi baay'ee na ajaa'ibsiifate, na dinqisiifate. Kana dhuguma ani amanuu hin danda'u naan jedhe waaqomti akkam godhee si uumeeti umrii kanaan kabaja kee waliin teessanaan jedhe siin ammaaf ammatti si fuudheen haadha manaa koo godheen si waliin hin jiraadha naan jedheem. Haa ta'uutii garuu reefu erga wal barree baatii tokkoof torbee 2 mitiire hiriyoonni koo daftee jarjartee jaarsa gara maatii keetti hin ergiin naan jedhanii waan turaniif kana yaadadheen maatii kootti ammas abidda qabsiisuun qabu jedheen xiqqoo waliin turraa sirriitti wal barraa jedheen isa dideem. Innis tole jedhee yaada kiyyaan walii galee haa ta'uutii garuu baatii 4 akkuma guunnitti dubartii gara biraa waliin hariiroon irratti jalqabeem. Yeroon irratti beeku dhiifa mana gaafatee gara kootti deebi'ee baatii 6 jaalalaan waliin dabarsineem. Maarreegaa si'a kanoo jaarsummaan ergaa yeroonni naan jedhu tole ergii. Haa ta'uutii garuu akka duubatti hin deebine laphee maatii koo hin miine waa'ee kaleessaa waa'ee seenaa koo waantan itti meef fuuldura waaqayyoo dhaabbadhuutii waadaa naaf galin jedheeniim. Yeroo kana innis mana amantaa na fudhatee deemee wangeela qabatee naaf kakateem. Siinis maatii kees jireenya ajaa'ibaan jiraachisanaan jedheem. Anis hin amaneem ergadhuun jedheeniim. Waa'ee jaarsaa mariisisuuf maatii isaatti yeroo himu amma immoo rakkoon maatii isaa ta'anii lakkii biyya akkanaatii dubartiin fuutuu ijoolleen biyya akkasii akkanadhaa jedhanii mucaa isaanii didaniim. Maatii isaa amansiisuuf baatii 2 fudhateem. Baatii 2 booddee garuu yoo isaan na didan maallaqa kanfaleen ofii kiyya jaarsan erga jedheen akkuma yaadetti seexana maaliitu akkana waliin jiru hin beeku. Akka har'aa jaarsan erganaan jedhee akka borii immoo bulee kan maatii koo naaf caalu hin jiru. Bor maatii koo waliin hin jiraadhaa. Lakkii wanti kuni nattaafu jedhee kaaffeetti na waamee natti himeem. Nan maraadhee nan gubadhee gaarummaan isaa garuu maatii kootti jaarsan erga jedheen isaanitti hin dubbanneem. Kanaan booddee dhiira amanuunis fedhii gaa'ilaa godhachuunis na keessaa badeem. Hiriyoota koo akkam na jaallatanis jireenya isaaniitti inaafeen haasoo isaan waliin hin qabu nan dhaabeem. Barnootan baradheen otoo hin taane maallaqa xiqqoodhaan hojiin akka tasaa eegale ammallee ishuma hojjechaan jira. Hojii qabadheen waggaa amma kana maatii koof qarshii tokko ergeen beeku. Kun hunduu gubannaa irratti gubannaa natti ta'e. Carraan gaarii jireenyaa narraa galagaltee carraa gaa'ilaa milkeessuuf carraan kunis erga na jalaa gubatee booda dhiira tokkotti otoon darbuu waggaa 4 lakkoofsisee umriin kiyya otoon beekiin narraa deemuun waggaa 32 guuteem. Gaa'ila dhaabbachuudhaaf waggaa 9 guutuu yaalii guddaa taasisus haa ta'uutii garuu jireenyi gaa'ilaa naaf milkaa'uu dideem. Warreen na argan akka nama gaa'ila dhabee rakkatuutti otoon taane bareedina ishee abdattee dhiira qarshii guddaa qabu barbaachuuf kan turte isaanitti hin fakkaadhaamu. Turtii waggaa 4 jireenya hamaan dabarse keessatti waaqayyoonis nan dagadhe. Maaliif daandii kanarra na baaste jedheen isan komadhe. Tarii naaf milkaa'aa jedheen dhiira tokkorraa gara dhiira biraatti yeroo darbu amalantaanis ofii foradheen dhukkuba qofaarraa of eegaa yaalii garagaraa gochaan tureem. Haa ta'uutii garuu carraan gaa'ilaa naaf hin milkoofneem. Booddee irratti haatiif abbaan koo obboloota koo quxisuu booddee
booddee koo dhalatan erga heerumsiifatanii booda otoon ani gaa'ela isaanii irratti irreen argamin hiriyoota koo sadan ijoollummaa kootii kaasee waliin guddanneen inni kaanoo hafee maal ta'a mucaama tokkollee nuuf deessee waa'ee isheef boqonnee gaa'elloo abbaa manaanoo jaarsummaanoo haafu jechuun hagam abdii akkanarratti kutan yeroo dubbatan hiriyoonni koo kuni dhufanii nattaasa'anii gargaarsa isaaniitiin hin jiraadha malee sanuu jireenyi yeroo aga kanatti ulfaatedhi mindaa kanaan jiraachuun baay'ee natti ulfaata ture kanaan otoo hin jedhu umrii koo waggaa 32ffaatti ammas dhiira tokko waliin wal bareen jaalala waliin eegalee gaa'ela akkam waan hin barbaaduuf gaa'elli immoo akkanuma ija jabeeffattee na jibbitiim haa ta'uutii garuu gurbaan kun carraa biyya alaa ta'e eeggachaa jira sin fuudha jedhee naaf mirkaneessee mana isaa na jiraachisuu jalqabee maatii isaa hundumaa waliin wal na barsiisee abdii addaa ta'e tokko baatii 8 keessatti natti mul'isee kanaan maatiin isaas kanaan booddeegaa daa'ima godhadhaa jaarsas ergaatii waliin jiraadhaa nuutiin jedhanii inni kuni guutummaa guutuutti wanta sammuu koo amansiiseef innis naaf ulfaa'iitii jaarsummaa nan erganaan jedheen shakkiin sharfeen tokko sammuu koo keessatiin uumamne tole jedheen haadha kootiin irraa fagaachuu koo balleessuu koo sababa kooti isaan miidhuu kootiif ifa magaafadheen haadha koo kunoo isa dhumaatiif jaarsan ergadhaa amma waliin jiraachuuyyuu jalqabeeraa daa'imas garaatti godheefiiraa kunoo naa fudhadhu guyyaa akkanaa jaarsi mana ni dhufaa qophaa'ii hoodhu kunoo maallaqas kan ittiin kan jaarsummaa qopheeffatu jedheen jaalallee koorraa fuudheen maallaqasitti ergeem haati kiyyas akkuma amanitti amantee na fudhatteem yeroo sanattanii ulfa baatii 4 tureem guyyaan jaarsummaas baatii 2 torbee tokko jedhamee qabameem sababiinsaa immoo haalli nageenyaa naannoo keenyaa yeroo sanatti bareedaa waan hin turreef sun haatas gabbaa'u jedhamee guyyaan achi butamee qabamee kana gidduutti jaalalleen koo carraa biyya alaa yaalaa waan tureef milkaa'ee gara biyya ambaatti godaansa isaa raawwataam kan ganama na qabe nan gadhiisneeti maatii isaatti bilbilee ani isheedhaan gara kootti fudhachuuf waggaa 5 eeguun qabaa waggaa 5 booddee ofii koo eeyyama biyya kanatti jiraachuu argadheetan isheef immoo piroosesii eegalaa kun immoo haga waggaa 7tti fixaa kanarra dubartii biyya kanaa fuudhuutu naaf salphataa anis umriin koo deemeeraa kanaaf suuta jedhaatii otoo isheen hin dahiin mana keenyaatii baasaa jedhee maatii isaatti warra dhiiraa jechuun warruma dhiiraadha mitiire mana naaf kireessanii kutaa kana abalutu barbaadeera jedhanii mana isaanii keessaa na baasanii guyyaan jaarsummaa yeroo ga'u waa'een jaarsaa akkam ta'ere yeroon jedhu akka dhiisan akka innis na dhiise ifaaf ifatti natti manii marii namaas dubbii namaas hin dhaqne qoricha biteen asii gadi akka bishaanii nan dhuge qorichi sun lafatti na rukutee miilli koo akka horii qalamtee yeroo bittirfatu meeshaan mana kiyyaa rukutamee sagalee yeroo dhageessisu warreen mana sana natti kireessan maal taate jedhanii balbala bananii yeroo natti dhufan du'aaf jireenya gidduun jiraam ulfi kiyyaa baatiyyaa fixeeraam kallacha na fuudhanii gara mana yaalaa na geessanii du'arraa na oolchaniim kanumaanis isaanillee sirriitti waan na hin beekneef eenyutti siif bilbilaa maatii kee nutti mii hospitaala kana ni bubbultaa nuti immoo kana siif gochuuf xiqqoo nutti ulfaataa yeroo naan jedhan hiriyoota koo keessaa nam tokko waammadheem battaluma fiigdee guyyaa masana naaf dhuftee jaarsummaan ergamu maatiin koo ammallee haati kiyya daggastee tarii jaarsummaan kun akka nafneef baay'ee akka sodaachaa turtu hiriyoota koo timteetii ani immoo ulfa waan hin ta'eef na yaaddessuu na dhiphisuun barbaanne kun yeroo uumamutti battaluma hiriyaan koo maatiin koo qalbiin isaanii ammas akka na jala hin cabne tooftaa tokko uumte kunis jaarsummaa sobaa maallaqaan erguu mucaan biyya ambaa jira daa'imni silfoofteeti jechuun ragaa isa qulqulluu na bira jiru fudhatanii jaarsummaa akka qopheessitee ergitu waadaa naa galte anis filannoo gara biraa waan hin qabneef hiriyaa koodhaan tole jedheen rabbiin maatii koo ofis hiriyoota koo ollaa koo biyya koo sobeen jaarsummaa sobaa haadha kootti ergatee maatiin kiyyas tole jedhanii nama hin jirreef nama ani uumeef na kennanii tasgabbiis nan argadhe yeroo sanatti biyya ambaa deemeera waan hin jedheeru wal nu dubbisiisi mana fidi jedhanii maatiin koo nan rakkisne kanaan yeroon dahimsa koos gahee daa'ima kana nan dahee nagaadhaan nan hiikamee qorichin fudhe suni dhiibbaa irratti uuma jedheen baay'ee sodaadheeran ture haa ta'uutii garuu dhiibbaa tootti irratti hin uumiin nagaadhaan daa'imni koo naaf dhalatee
kanaan daa'ima guddisuuf hojii hojjechuun ammoo qorumsa jireenya koo kutaattaan yeroo ta'u maallaqni argadhu sanuu baay'ee xiqqoodha. Ishumayyuu eeyyamni naaf kennan akka hojjetaa mootummaatti baatii 3dha. Baatii 3 booddee gara hojiitti nan deebi'a yeroon jedhu xiqqoo haati koo na wal'aantee qaamni kiyya furdatee ture. Bakki sun gabaa gaarii argachuuf dubartii bareeddu qaamaan qal'oo taate barbaada. Hojii makanumarraayyuu kunis hojii ta'ee nan ari'ame. Jireenyi koo yeroodhaa gara yerootti gubannaa abdii kutannaa dukkana natti ta'aa ture. Duroo maatii koo haadha koof abbaa koof hin jedha kan isaanii xumurraan amma immoo daa'ima kiyya kan beelessu jireenya hamaan gara kiyyatti dhufe. Haati koo ofiifuu jireenya gaarii hin qabdu fidi mucaa keessiif hin guddisa ati hojii kee barbaaddadhu yoo tasgabbooftu sirraan fuudhanaan jettee. Ollaan namoonni naannoo kiyyaa mana haadha koo dhufanii suuraa abbaa manaa koo yeroo dhaban haati kiyyas nutu argine hin beeknu yeroo jettu jaarsummaan ergame jaarsummaa sobaa akka ta'e maatii koorraa ollaan dursanii narratti baranii. Ani garuu haadha kiyyaan akka innillee naaf bilbiluu dhaabe yeroon itti himu baga daa'ima kee naaf godhatte malee ani sarraa maaliin qaba jettee anaan na jajjabeessite. Abbaan koos homaa rakkoo hin qabu kanaan booddee nuuf miti mataa keef jiraadhu sittuu jireenyi mataa sitti xaxxeetti naan jedhee. Obboloonni koo yeroon hojiirra ture wanta ani isaan gargaaruu dhiiseetiif gaa'elatti seenaniillee komii isaanii narraatiin buqqisne ture. Haa ta'uutii garuu jireenya koosa dhugaa yeroo hubatanitti naaf gadduu naaf boo'uu siif jireenyi kun hin malu ture naan jedhanii yeroon hojii kiyyarraa ari'ametti wanta humna isaaniitiin na gargaaruu jalqabanii. Kanaan otoo hin jedhu kanaan otoo hin jiraadhu beeksisni dhaabbata miti mootummaa tokko keessaa bahee muuxannoo waggaa 5 olii barnoota kanaan kan jedhu baasanii turanii. Kan hin hojjedhe gurgurtaatiin kan inni muuxannoo gaafatu immoo kan ani baradheeni. Dhaabbanni ani gurgurtaadhaan qacaramee keessa hojjechaa ture dhaabbatan ani baradheen illee namoota hojjechiisu ni qaba. Kadhadheen boo'een maaloo carraa kana nan dabarsin muuxannoo kiyya kanan baradheen naaf baasi jedheen kadhadheen gaaffiyyoon gaafatameef immoo akka wallaalleef warreen bakka hojii kanarra hojjetan gaafadheen waa hundumaa bareen dorgommii sanatti hin seene. Namoonni humna namaarra hojjetanis seenaa jireenya koo tokko lamaan waan beekaniif muuxannoo ani isaan gaafadhe otoo hin taane kan hin qabu guyyaan eebbifamerraa kaasee godhanii muuxannoo dhaabbanni suni hojii gaafateen olitti naaf barreessanii naaf kennanii. Kan allaattiif taa'e adurreen hin nyaattu jedhu mitiire dhaabbata kana keessatti yeroo jalqabaaf qarshii 62,000 hin qacarame. Kana qofaa miti konkolaataan manni kiraan fi kanneen kana fakkaatan gara biraan naaf kennamanii asirratti hin dhaabbanne. Baatii 4tti achuma keessaa nama hojjetu tokko waliin walii gallee jaarsummaan akka duraatti otoo hin taane akka maatiin koo na hubachuu namni biraanis beekuu hin dandeenyetti godhame naaf taasifamee cidha bareedaadhaan gaa'ela dhaabbadheen hiriyoonni koo ajab yaa kan kee kanaa jedhanii erga nabdii kutee jireenya haaraan jalqabee isiniin jechuun barbaada. Maatii koo bakka jiranitti otoo hin taane bakka ani jirutti ofitti isaan fudheen jireenya gaarii jiraachisuu jalqabeera. Narraa turus abdii na kutachiisus garuu wanti ani yaade wanti ani karoorse dhumarratti anaaf hin oolleem. Akkuma rabbi anaan gargaare isiniin isaa gargaaruun ana obboleettii keessan magaalaa Finfinneerraatii ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Yooyyaa shama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaadu jecha guyyaa irraallee seenaa ajaa'ibaa obboleettiin keenya tokko nuuf qoddee isiniif dubbiseen hin kaa'u. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaatii tokko irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa jireenyaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomi jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii keenya seenaa ishee dhaggeeffattan immoo yaada isinitti dhagahame waan irraa barattan komentii jalatti qoodaa fi jecha qophiin guyyaa irraaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Qopheessuuf qindeessuun isii waliin kanan ture ani gammachiista shoomeedha. Seenaa barsiisoo fi bashannansiisoo gara biraatiin haga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.